Arkaanni Islaamaa shani. Isaanis tokkoffaa shahaadatu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah. Tokkoffaan haqaan gabbaramaan Allaahii malee hin jiru. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbiiti jedhanii amananii qalbiin dhugoomsanii dalagattillee jijjiiruudha. Tokkoffaan isa. Haqaan gabbaramaan Allaahii malee hin jiru. Wanti Allaahii malee gabbaramu kijibaan gabbarama. Fakkeenya namni Nabi Iisaa yookaan Iyyasuusiin faa waaqa jedheetiin waaqeffata. Kun kijiba. Akkasuma malee dhakaaf muka waaqa jedheetiin warra gabbarutu jira. Kuni kijiba jedhanii amanu. Akkasuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa dhugaan Rabbiin biraa ergame. Ergamaa Arabaa osoo hin ta'in ergamaa keenna hunda jedhaniitiin dhugoomsanii amanuudha. Namni tokko yoo akkan akka hin dhugoomsine ta'e